Rifeensa ammoo amma garuu mallattee dhufa gaafa dhufu. Aaddachuu qabdaa bara ati makka yoo deemte yeroo hundaan aaddatanii mi ati maal aaddan? Amma nan aadadha samoonii kana yoo rabbi gaafan galu aadadha. Aara galuuf miti ka haaddatan yeroo dhaqan haaddatanii bari gaafa galan margee fi gala. Dhugaa keeti wallahi. Bakka kana amma as keessa seexanni hin dhokataa bar seexanni as keessa guute amma. Ee as keessa dhokata beektaa as keessa. Kanaaf haaddatu qoy. La ilaa masiin daawaa godhuu eegalte jara keenya gaa bakka kamaal illee dadhabeetiin bu'e goya kun asirra kamaal abdalallee afoo dhaabachuu dadhabe wallahi daawaa. Maa haaddatu Haydar? Eh? Maa haaddatu? Ajrii argachuu fi akkasuma seera umraa keessaa tokko. Si qabe wanniin keellee. Haydar. Oo niitoorkii bar rakkadhee biyyaa bahee rakkoon nafaa na beektaa nafaa dhufe akkasiin. Silkiin si waan silkii sitti bilbilamnaan cufame natti fakkaata. Yoo natti bilbilamne niitoorkiin na baase. Neetwoorkiin illee ciccitaa? Rakkoon beektaa yoo rakkachaa guddatte rakkoon si dhiiftu rakkoon si faana baatti biyyaallee. Yaa Rabbi rakkoon irraa qabe yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi waan gaarii nutti qabe. Baasee wannaan miidiyaadhaa Riyaadiin baay'ee jira beektaa meeshaa miidiyaa nu meeshaa baay'ee achi bitadhe. Baay'ee Yaadika maayikii ariifii sa'aatii 6 waraabuu danda'u chaarjii ka godhu. ሁሉም አለ ሪያድ አለ ሪያድን jira wanti martuu. ለአራት ሰው የሚሆን አራት ሰው ኢንተርቪው ማድረግ የምትችል በአንድ እንትን አየህ ሪሲቨሪ tokkoon argite ዋይርለስ ቻርጅ ተውሰስ ጀለሚ Ee yaa I know. Doolaara si erga rakkoon hin jiru birrii rakkoon qabnu nuti rakkoo birrii hin Nan qabnu. beeka haadhoo koo si amana nan beeka sannatti ni min inde hin kallattaa. Rakkoo namaa rakkoo birrii hin qabnu. Kamal Abdallah kiisi isaa Riyaala. Kamal Abdallah. Dhaga'ee dar jaarsa wayii argachuu jedha keessaan kun. Eh eh. Jaarsa wayii argachuu jedha keessaanii. Ati moo? Ishiin kun hawwii Oromiyaa online giifti kun haa galatu. Hawwii Oromiyaa online anuu siif jira bitaatti. Hawwii kiyya dubbii akka koomentiiti miti miira keessaa bahi maayikii ennaa maayikii akkanatti miti giiftii koo miira keessaa bahi giiftii koo. Meeqa yaada meeqa maa akkas taataatti maal banna Oromoon maayikiin Oromoo baalla. Ijoolleen jechuun aaraa በጣም ውድ እኮ ነው maayikiin yontaan. Eshi riyaada meeqa ta'a? Yoo akkam xiqqaate qarshii Itoophiyaa jechuun yoo akkam xiqqaate gadi aanaan 50,000 60,000 gadi aanaan qarshii Itoophiyaadhaan. Gadi aanaa miti garuu olaanaan qarshii 50,000 fa'a 40 fa'a. Ammoo maayikii wirelessii baay'een beekama gaccaati. Garuu baay'ee bar Kamal Abdallaa kana bar waa ati jettu waan amma doolaara xixiqqaa kanneen waan akka maayikii kanneen bituu hin danda'a kaameraa maalii kanneen. Maal taate? Warningi natti kenne copy linkii Oromoo marii mul'iseen seen beekon maaf akkana haasofta jedhaan natti haala. Copy linkii. Abboo eessa geettarree? Ila waan jedhudha. خلاص كمال. Ah. Oo riyaala 3,000 oo wuddiidha. Riyaala 3,000. Challenge বলে নুনি কে তোমার পাতা রে কামাল। Kaloofte kaloofte. Hin beeyta miire hiikan. Maayikii olii Wow. Baay'ee masiin daggaafii baay'ee qabdi jechuun akkasiin Saudii dhuftuufillee haala hunda mijeessaa akka mijeessaa. انا فيزا انا درغوتا فيزا. Eh eh. انا درغوتا فيزا. Onnee irratti moo sila waraqaa irratti? Bakka siin feete. Eh? Maal goota? Jaalala namaa si haa kennu maal goota kaa ayizoo galate ayizoosh galate. Durguta. Harma masii harmi kiyyeessaa Keessa maqaa teessee keessa teessee meeshaa kan kee bitattee deemtu. Laal inni kun viizaa onna irratti illee sii rukutaa paaspoortii irratti illee sii rukutaa. Aboo naa jiraadhatu aboo Oromoo kana bakka. Akkasi kaa maal gootaree Haayidar ati bakka biraa barbaaddaa barootan. Wayyoo Paaspoortii irratti mootummaa sii rukutaa. Kunneen irratti sii rukutaa. Maana fuutanii deemuu diddan Haayidar rabbii jedhiiti garuu amma. Suudii moo? Galgala kana viizaa galgala kana si ergee boru ganama dhufuu dandeessa biyya kana anan mangisti. Wallahi. Dhugaa waaqa. Bakka na ergee geessin dhufaayyuu bakka amma diree jiraayyuu bakka boru filaayitiin deemee iftaan dhufa bakka na erge. Kun hin fakkaatu. Garuu yoo Masiraatti dhaabaa wal kijibuun hin barbaachisu kun hin danda'amu. Maaliif? Torban tokko gidduutti sii dhufu. Dhala wallaahi amma dalagaan sa'aatii 2 keessatti. Echi. Waqasama billahi. Ollaan irratti hojjetama. Ee amma dawwal amma dalaganiif ammaan tana. Kala dalasiisii ta'i. Eh? Dalasiisii. Maal amma? Meeqa gatiinsa? Eh? Gatiinsa meeqa? Baasii hunda isin akka kafalaaf. Eh? Wallaahi. Baay'eetti. Boo isin islaamummaa qabattee jirti baasii hunda isa kaffalee fi isiin xiyyaaruma tolba. Wallaahi jedhe. Wallaahi. Ani yoo isin islaamummaa qabatte Wallaahi. Jeetti kophaa jeetti dhuunfaa ergaaf. Jeetti laala jeetti bitaan achiin kijibu'an. Boolee dhuma. Kamaal. Artist. Artisti keenya. Sirbaa barreessa wal. Yaa kumaa ana achi dhaabbadhee isin eega yaadchee artisti jette achi teettee uumaman. Ati akka maal ooftarra gadi hin dhaabbattu tayyaaraa? Kamaal xiqqoon haaraa sirbu si wanni Haayidar xiqqoo sirba saaraa nu haa yaadachiis bannaati. Akkan. Kamaalishaa. Yaa. Kabajamoo daawwattoota keenya ammagaa Kamaal wajjiniin jira. Kamaal wajjin immoo kan jiru saahiba isaa gaazexeessaa aktiivistii keenya beekamaa Haayidar Abdii Bilisummaati. Haayidar Abdii Bilisummaa irra keessummaa jabaa tokko nu dhiyeesseeti jira. Kamaal Abdallaa jedhama weellisaadha, aartistiidha, aktiivistiidha. Mee sirba isaa irraa xiqqoo nu jedha. Asinis egaa nu wajjin tura namoota 400 jira. Hin bahee haala. Dhiifama. ክቡራትና ክቡራን ተመልካቾቻችን በሚገርም ሁኔታ ያዘጋጀነው ለዛሬ ያዝነው የመጣ ነው። እንግዳችን አምልጧል። ይቅርታ እንጠይቃቸዋለን። እንግዲህ Deebisi deebisi. Amma xiqqoo ድንገት አመለጠን። አመለጠ። ወዮ ከማል አብደላ inni amalate wallahi yoo inni haxxifatullee miidiyaa kana gubbatti waraabanii waf godhan beeyta. Inni ammoo dandeettiin isaa sirba ati sirbite irratti dhufeeti walumaan jechuu malee jechuu sagalee kana akkuma kiyya kana sagaleen isaa yoo gartee daa'imman hirribaa kaasa. Saniifuu afaanin jechuu hin danda'u amma yoo sana banaa jira qo'ee sirba. Sheekaa miqoo inni. Haa dhugaa waaqa yeroo wayii yeroo laayivii irratti argamu ishee kanatti fakkaatee ture. Lakki lakki. Sanuu bar sheeka bar Sheeka ruubiidha bar. sheeka asii ka'ee achi koo fakkaata bar sanuu. Sheeka. Sheeka basoon. Darbaa si gaafataa? Laa jechuun inni sheekuma garuu ammoo hindi dagaa sheekummaa hojii sheekaa hojjetu garuu hojii sheekaan dalagu. Ati qara ka sheekaa hojjettaa sheeka siin jennaami ofii garuu. Ana amma sheeka fakkaadha na laalime masi rifeensa koo uffannaa koo laalime adaraa. Maa murachuu qabdaa qara mataa? Mataa illee muramu rifeensa ammoo amma garuu malaaxa dhufa gaafa dhufu. Aaddachuu qabdaa bara ati makka yoo deemte yeroo hundaan aaddatanii mi ati maan aaddan? Amma nan aadadha samoonii kana yoo rabbi gaafan galuu aadadha. Haara galuuf miti kan haaddatan yeroo dhaqan haaddatanii bare gaafa galan margee fi galan. Dhugaa keeti wallahi. Bakka kana amma as keessa seexanni hin dhokataa bara seexanni as keessa guute amma. Ee as keessa dhokata beektaa as keessa. Kanaaf haaddatu qoy. Masiin daawaa godhuu eegalte jara keenya gaa bakka Kamaal illee dadhabeetiin bu'e kun asirra. Kamaal Abdallallee afoo dhaabachuu dadhabe wallaahi daawaa. Maa haddatu Haydar? Maa haddatu? Ajrii argachuu fi akkasuma seera umraa keessaa tokko. Si qabe wanniin keellee. Haydar. Oo niitoorkii bar rakkadhee biyyaa bahee rakkoon nafaa na beeyta. Nafaa dhufee akkasiin. Silkiin si waan silkiin sitti bilbilamnaan cufame natti fakkaata. Noo natti bilbilamne niitoorkiin na baase. Neetwoorkiin illee ciccitaa? Rakkoon beektaa yoo rakkachaa guddatte rakkoon si dhiiftu rakkoon si faana baatti biyyaallee. Yaa Rabbi rakkoo nurraa qabe yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi waan gaarii nutti qabe hamaa hammaataa nurraa qabe yaa Rabbi kiyya. Rakkoo Kamaal kootu gaafii isin gaafannu koo Kamaal hin sirbitu kalas. Habibi kootu. Dhufeera. Masii ammaati yoomi dhuftaree Makkaa inshaallah. Yoo Rabbi jedhe sooma keessa dhufaree. Amma dhufta jira. Baay'ee uummanni Islaamaa baay'ee si jaalata. Wallaahi Ustaaz Ibsaa afaa du'aa isii godhe qasaman billahi. Wayyoo wayyoo. Waa Ustaaz Ibsaa Rabbi isaa kenna abbo Rabbi akka na yaadatetti Rabbi isaa yaadatu abbo bakka gaariitti isaa yaadatu. Sheekotii gurguddoo jechuun wallaahi si Haacaaluu Hundeessaa Obsaa Abdiisaa itti qatafari gar malee jaalatu Baqalaa fa'a. Bakka garaatu nama gubata beektaa bakka osoo islaamummaa qabatee du'e fayyada beektaa namni gaafa namni waan jaalatu namaan jaalata gaa maal goona waan biraa waan qabnu qabeenya qabnu qabaannee mana siin kenninu qabaannee makiinaa siin binnu masi nuti wanni qabnu nama islaamummaadha islaamummaa kana maal goona gaa. Kamaal kun oolaa. Dhumee bakka anyu maqbaraa bira jirra. Artii Qofaa miti. Lachuu ergi. Teennaa biyyi Gazzaa taateetti. Teennaa biyyi abbaa dhabdeetti odoo abbaa qabdu. Yatiima taateetti osoo nu qabdu osoo isin qabdu. Tartiiba maali rakkoon keenna? Warri jajjabaan durii namoota bakka ofiin buufne jaarraa abbaa gadaa faallee Jeneraal Waaqoo faallee namoota amala ofii san barsiisanii bakka hin buufne. Amma isinii garaaraami. Ofii hujanii gaafa guyyaan geette deemanii lafti lafatti hafte. Ufumaa jaalala isa warri qabu faana deemee hojjetee Kamaal faallee dheengadda daafamte kun illee daafame isinuu rabbi isin tisse malee rabbi isin haa tissu ammallee ijaamaa irraa. Amma rakkoon guddaan keenna maali jennaan dhaaluu fi dhaalchisuu wallaallee. Hikmaa tana dhaaluu fi dhaalchisuu. Abbaan keenya dheengadda qabrii bu'an rabbi jannataan isaan haa yaadatu. Mistira ganda keenyaa ishee ibsaan isinitti haa himu. Namni bakka san bu'ee jira yoo jedhaniitiin jedhan waan nama saalfachiisu. Imimmaanii mitii dhiiga na boochisa gizee tokko tokko. Faana tagabbuutu malee ta ol deebitu dhabne. Anin wanni jechuu barbaade. Ijoolleen keenya namni 400 amma na dhagaattan kun mana takka bannee jirra hanga taateen. Keessaan namoota barbaachisu fuuneeti jiruuf jireenyuma kanarrattuu akkaataa itti hawaasa kana qabannee deemnuun sheen illee koorsii ofii nuu haa kennani. Namuu kennama garagaraa qabaa koorsii kennamaa nuu haa kennu. Daa'iin daa'ii bakka hin buusu ufumaa deema jedha ustaaza kiyya. Aalimni fatwaadhaa nama akka kiyyaa oomishee bakka kiyya buusan jedhu ufumaa deemaan. Dogonkora hamaan kanatu duubatti nu hambisee cabutti jirra amma. Hamma sadarkaa aadaa nisbatte Oromummaan illee badaa deemaatti. Amantaa silaa sheekolee gaafa du'aa'ii bichaa itti ajamanii gaafa du'aa bichaa itti ajamanii jee gaaf biraa maan namaa gooti jee. Dhiira biyya Arabaa dubartiin guyyaa lama qaabatti jedhan yoo zubaalaan manatti tuulamee fi yoo bakka dalagaatti kaardii dhabe yaadattii jedhan. Anillee oduu heerume silaa kaardii naa erga silaa zubaalaa fidee baarbeelii keessan naa gata ittee yaadattii jedhan. Haarallee har dhuguma jirtu haasa'a. Tama akkas jette argeeyyuwan. Oduu jaarsa qabaadhee zubaalaa baadhee deemaa jetteen ilma dhiiraatti zubaalaa fe'uuf. Wallaahi lazim. Ajaa'iba bara. Kanaaf obboleeyyan kiyya ebaluu keenna jabaa keenna akkanaa keenna torbee tokko ol fuudhan. Amma tutturaa waan dhuftaniif hagana kabaja qabdan. Osoo akka keenna ganama galgala as ooltanii haata isin dhiisanii kabiraa wayii soqan. Turuun tunillee mataan isiitu hikmaa qabdi bara. Kanaaf hamma taateen namoota bakka haa buufnu waan jedhu ulfaadhaa galatoomaa oduu nu dabarsitaniif illee wallaahi wanni isin hawaasa keenyaa taatan waan gatii hin qabne tokkummaa qabdan mudhiftaniittan abbaan fedhe haa naannoo isin galchuu abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu. Oduu qe'ee keennaan laalle oduu ganda keessa nuun dhandhe oduu baalee keessa dhalattan keessan deemne yoo walloon dhaxxanii isin gaafas manguddoota isa waliin ga'uuf dhiftan daddafee namni isin jalaa duyuutii godhe ana dafee ariifadheeti. Imimmaan na qabaa jaarsota saddu. Wallaahi nu boonsitan. Achii kaatanii yoo Wallagga dhaqxan, achii kaatanii yoo bakka biraa dhaqxan, achii kaatanii yoo Jimma deemtan bakka kuni waan isinirraa eegamu dalagaattan ammas dalagaa. Ammoo bakka dhaqxan kanatti faana wayii lafa kaayaa. Ijoollee wayii haga taate wayii namoota bakka isinirraa bu'u wayii biyya mara keessaa deebi'ee ka walitti dhufu walitti hidhama wayii qabaatu wayii waan tana dhabnee jabaadhaa jajjabeessaa wal barallee jamaa kanneen illee namnu isin beekaa isintu nama hin beekne malee namni isin hin beekne hin jiru maadiraa kan isin jennaa yoo sun namnu isin beekaa alhamdulillah rabbil alamin jabaadhaa jechuu barbaade jazakumullah khair dhiifama guddaa. Amma bareeda maasha Allah waa Sheekh Abdulaziz illee majlisa kitaabaa keessa illee waliin turre bakka isaan jedhan kanallee hanqannu xiqqoo ittuma dhiyaanna wafaqakumullah yeroo baraa bakka namni hin gahin kana nama geessan dubbiin illee namaa dhufti. Ol deemaa isiniin jedha wanni takkattiin akira amma gabaabaan isinii dhaamu gabaadhaa sa'aatiin kun sa'aatii waa'ee.